Hello guys, bagana gaan deebtan jecha akkuma wadaa isinii galeen baatiiwwan tana keessatti airdrop baay'ee babbareedaa isiniif dhiyeessaatiin ture. Airdrop applicationii fi akkasumas websaayitii garaagaraa irratti hojjennu jechuudha. Guyyaa irraas immoo airdrop baay'ee filatamaa fi yeroo gabaabatti liist ta'uuf kan qophaa'ee isiniif qabadee dhufeera. Guyyaa irraa immoo airdrop kana immoo akkamitti akka eegallu akkasumas akkamitti boonasii akka furannuu fi maal goonee maayiningii keenya akka saffisnu guutumaan guututti viidiyoo kana keessatti isiniin agarsiisa. Namoonni hedduun osoo viidiyoo guututti hin daawwanne karaa keessaatiin gaafii na gaafattanii gaafiiwwan keessan ammoo mara viidiyoo keessatti guutumaan guututti deebiseetiin jira. Kanaafuu viidiyoo erga obsaan guututti daawwattanii booda isteeppiin ani isin garsiisu sirriitti hordofuudhaan mazaggabadhaadha. Jalqaba irratti aappilikeeshinii buufanna. Aappilikeeshinii buufachuudhaaf ammoo liinkii isaa diskiripshinii isiif kaayetiin jira. Liinkicha ni filattanii yookaan ammoo komentii jalqabaa irratti piin godheetiin jira. Fakkeenyaaf diskiripshinii irraa liinkii yeroo filattan yookaan ammoo komentii jalqabaa irraa gaafa liinkii filattan haala kanaan biraawusarii asii isinii ol baasa. Kana keessaa tokko ni filattanii fakkeenyaaf Chrome ni filadha. Liinkicha gaafa filannu haala kanatti nu dabarsaa jechuudha guys. So jalqaba irratti maal gootan amma akkuma agartan koodii tana kooppii ni godhatanii jalqaba irratti koodii kana double tap godhanii haala kanaan isinii fida. Sana booda kooppii ni godhatanii gaafa kooppii godhatan koodiin tun maal akka nu fayyadu guutumaan guututti ni ilaalla. Mazaggabachuudhaaf dirqama koodii tana qabaachuu qabna. Erga koodii keenya kooppii godhannee maal goona isa get SpurPro kan jedhu gama jalaa kanatti akkuma agartan bakkumaan amma xiyyaan isin garsiisu kana ni filattanii gaafa isa kana filattan kallattumaan isa download and install for Android from Play Store isa jedhu isa jalqabaa kana ni filattan. Gaafa isa kana filattan kallattumaan ammoo gara Play Store keessanii isin geessaa jechuudha. Sana booda applicationii kallattumaan bilbila keessan irratti ni buufattanii jechuudha guys. So fakkeenyaaf an bilbila kiyya irratti buuseetiin jira. Akkamiin akka mazaggabannu ammoo kallattumaan isin agarsiisa. Jalqaba irratti isa open jedhu kana ni filadha. Haala kanaan naaf fidaa. Sana booda ammallee isa let's go isa jedhu gama jalaa kanatti argamu ni filadha. Sana booda ammallee isa alloo akka godhu na gaafata. Isa alloo jedhu filachuudhaan maaliin godhaa informationii kiyya guutumaan guututti ni guutaa jechuudha. Jalqaba irratti imeelii kiyya ni guutaa. Fakkeenyaaf imeelii kana ni mazaggabadha. Sana booda ammallee gad deemuudhaan username isa jedhu kana ni filadha. Username kiyya maqaa username kiyya ni filaa. Diyaana kanallee ammallee maaliin godhaa paaskii yookaan ammoo paaswordii na gaafata. Amma isin applicationii kanaaf paaswordii mataa keessanii jabduu takka ni filattanii jechuudha. Fakkeenyaaf an godhee isin agarsiisa. Fakkeenyaaf an haala kanaan paaswordii kiyyaas guuteetiin jira. Amma wanti jabduun asitti jechuudha. Yoo isteeppiin amma isin garsiisu kanaan dabarfattan koodiin teessan kallattumaan iddoo kanarratti isiniif addaati. Yoo koodiin tun ammoo haala kanaan asirra hin jiraanne immoo iddoo reefu kooppii godhannee jirra. Iddoo isa irraa qaqqabdanii bakka takkatti qaqqabuudhaan isa paste jedhu ni filattanii koodiin takkuma jechuudha. Kan reefu kooppii godhatanii fi isteeppiin amma isin dabarfattan haala kanaan tokkuma taati. Yoo asirra hin jiraanne reefu kooppii kan godhanne san asitti paste goona. Yoo jiraate immoo kallattumaan haala kanaan ni dhiiftanii itti aansuudhaan maal gootan isa create account isa jedhu kana ni filattanii. Amma kaapchaa akka furuuf nu gaafata. Kaapchaa kana furuudhaaf baay'ee salphaadha. Fakkeenyaaf bakka inni irra oofaan hundee irratti keenya fakkeenyaaf asirra deemnee iddoo adii tana guututti akka cufu ni goona. Kallattumaan kaapchaa keenya furree jirraa jechuudha guys. Amma asirratti wanti inni isin ergu ammoo liinkii kallattumaan gara imeelii isinitti mazaggabattanitti isin ergaa. Fakkeenyaaf an mazaggabadhee waan jiruuf naan ergine isin ammoo isa send link jedhu ni filattanii. Sana booda as keessaa bu'uudhaan imeelii keessan seentanii imeelii keessan irratti aktiif ni gootanii. Fakkeenyaaf noo akkuma agartan ergaa kana isiniif dabarsaa. Imeelii keessan seenuudhaan isa confirm my email isa jedhu ni filattanii isa kana ni filattanii. Kallattumaan isa isin keessaa biraawusarii reefu applicationii dabarfattan ni seentanii fakkeenyaaf an Chrome ni dabarfadha waan ta'eef isa kana ni filadha. Akka active naa ta'u naa godhaa jechuudha. Kun akkuma agartan activate your account isa jedhu jala kanarratti kiyya irannaan jira. Sababni isaa kana activate godheetiin jira waan ta'eef isin ammoo kallattumaan maal gootan isa success jedhu isiniif ta'a jechuudha. Amma kallattumaan deebitanii maal gootan gara applicationii keessanii deebi'uudhaan kallattumaan login hundi keessanuu isteeppii kana yoo hordoftanii barattan kallattumaan kooyinii kana kuma takka fudhattanii jirtanii. Amma akkuma kiwizii furuudhaan akkasumas referaal liinkii namaaf erguudhaan akkasumas sa'a muraasa booda deebitanii maayin godhuudhaan kooyinii keessan heddummeeffachuu dandeessanii. Fakkeenyaaf jalqaba irratti wanti nuti goonu gubbaa kanarratti faarming isa jiru kana akkuma agartan yeroo filattan kallattumaan sa'a muraasa booda deebitanii maal gootan kallattumaan maayiningii keessan akkuma paayinetworkii fi kanneen kana fakkaatan itti fuftanii. Inni itti aanu ammoo kiwiziidha. Kiwizii jechuun gaafii inni si gaafate akkuma fa'aarii cheen jechuudha. Kallattumaan gaafii isiniif gadhiisa. Gaafii san ni furtanii jechuudha. Fakkeenyaaf jala kanarratti akkuma agartan wantoota hedduu nu fida isa tips yookaan ammoo mallattoo ampoolii kana ni filanna. Kallattumaan kiwizii asitti nu fida jechuudha. Kiwizii yookaan ammoo gaafii nu fida jechuudha. Gaafiilee tana an ammoo karaa salphaadhaan
karaa telegiraamii keessatti isiniif hin gadhiisa. Telegiraamii kiyya liinkii isaa description isiniif kaa'een jira. Warri join hin godhin kallattumaan achi keessa join godhaadha. IHN dabalatee akkasumas wantoota hedduu hanga ammaatti gadhiifne kallattumaan kaniin share isin biraan godhu ta'a jechuudha. Inni itti aanu immoo referaal linkiidha. Referaal linkii yookaan immoo koodii keessan namaaf share godhuuni fakkeenyaaf isa mallattoo keessanii kan inni filatanii kallattumaan gubbaa kanatti kan argamu referaal reewol deessa jooniif ni jira. Isaan koodii kana koppii godhachuudhaan saayiba keessanii fi namoota audiensii qabda yoo jiraatan kallattumaan saayiba keessan afeeruu dandeessanii. Namoonni chaanala kana subscribe godhan immoo subscribe godhuun mallattoo notification banadhaadha. Waan daawwattaniif baay'ee galatooma. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagayaan naa tura.